Ani faraan kan irraa deem rabbii yoo sodaatte. Si biraan deema. An faraan irraa deem bakka waan feetu waan fiddeen irraa fuudhini. Ani waan feetu waan irra fuudhu. Gowwoomsuu farswaakii shakkii fi kenakkaata si shaakuu tamaraadha. Hin dandeenye an bareeddu sirraachuu bobdamaasa shakkiin kees na tabaasa. Ani faraan irraa deem rabbii yoo sodaatte. An humna ta'e qabuun irraa deem bakka. Bakka bakka kana booda akka imimmaan kee arguun barbaadu. Bakka kanaan booda imimmaan kee tokko arguun barbaadu sun. Aduu guyyaa irraa booda bakka akka bochuun barbaadu. Yaa rabbii kiyya koo. Bakka imimmaan dhiisiya. Inni wanta wanni ni uumama nyaatamu. Bakka man koo kan arginu. Sus. Qalbiin koo si sassata. Hiriyaa lubbuu iftu dukkanaa. Niin iyyan Maal irraa jechuudha? gabba'e. Siif jeetiin dhufeemi? Narraa gabba'e. Bakka siif jeetiin dhufeemi jettee? Narraa gabba'e faraan bakka narraa gabba'e. Ani iyyeetiin kan tasitti hirmachiisa bakka narraa gabba'e. Bakka na miidhuu keetifani. Jaalala jaalaluma ta'e yoo narraa hafe yoo bakka ani jaalala fadhu bakka narraa hafu jaalalti. Fayyee bakka sirraa haftu bakka dhisi sirraa dhisi. Bakka sirraa haftu. Bakka sirraa haftu. Ishi bakka rabbi si haa fayyisu siif hin deebi'a. Waan fiddee narraa fudhadhu deemanii waan akka hin barbaadu. Bakka. Bakka hordoftoota keenya bakka ani agartanii ani siif jeetiin dhufee waan jechaa jirtu ammaan tana garuu bakka maal jechuudha Suzan? Suzan? Hin jaalattu? Sistaan iddoo bakka si jibbee. Eshi bakka ani miidhama keetiif jeeti bakka ciao. Bakka hordoftoota kiyya niin deema. Hordoftoota kiyya ni agartanii waan isin jechaa jirtu bakka anis gara na dadhabateetiin bakka waan hin jechee bakka nageetti turi Suzan choo bakka rabbi si haa fayyisu. Ani iddoo maleessi jaaladha bareeti. Maali? Siin jaaladha barree. Iddoo maleessi jaaladha barree. Ammaan tana sin jaalladha naan hin jettu. Maa bocha? Maali mimmaan dilaa kana maaliif akkana bocha bakka Suziyee bakka. Gargar baanee jiruun akka nuuf hin taane nan beeke beekadhu. Waan gabbii keen gabbe dhiifama keen fudhee na waliin jiraadhu. Dameen jeeqamne jiruu keenyas jeeqne maaliif adda baana? Fiti bakka hojii tokkicha kana fiti. Anis badeen qabu atis qulqulluudha koo waliin jiraanna. Bakka miidhama kee arguun barbaadu kana. Namni akka biittoof dhokatee miira isaa sobee jiraata. Dhugaas machuu dadhabee of miidhee jiruuf dinas. Jaalalaan nu jidduu jira of sobuun nu baasu beeki. Deebi'i anis sin eega nu waliif nu uume rabbi. Kanan beekatu sajjeessa jaalala. Dhaatiin halaala keessa. Susiyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota keenya qaqqaalii fi kabajamoo. Akkam nagaa qabdanii fayyaa keessanii jira jirtu galata rabbi as geenye jira. Akkuma beekamu gaa har'a meekkaa gurraacha keessatti maal gurratti diimte jechuun keessan hafan qabu. Ol baasellee isin garsi baadhu. Muuza, avakaadoo, juuzii jechuudha. Maaliif hin deemu jiraan? Suuzii akka malee dhukkuba jiran anjaan suuzii bakka dawwalanii isiillee naan dawwallee bakka namaa dawwalee warruma ollaati. Sababa keetii wajjin wal qabatee micoon tun miidhamu jirti bakka dhukkubsachi jirti. Ummaan siilleen hojii takkaa farree kutte naan jaanii kopha jirti mana keessa nam takka biran jiru farree maali akka kunii bakka micoon miidhamu jirti miidhamarra jirti naan jaan jechuu. San qofaa miti, namoonni garaagaraallee dawwalanii farree micoo san si jaalatte akkamitti akkas gootaa naan jechaa turtan jechuudha. Micoo tana jaaladhuu naan jechirtan jechuudha. Ani jibbeeti miti, hordoftoota keenya, bakka jaalalaan na jibbise, jaalala waan jaaniin jibbe bakka. Maaliif akkaataan keessa jiruu fi haalaan irra jiru hundi ni agartan, jireenya kee cufa ni agartanii. Sababa kanatti bakka ani sababuma jaalaa kanatti ani nama rakkoo keessa bu'ee bakka cinqii olii fi dalagata kiyyallee dhiisee sababa saniitiin jeeqamee lafatti hafee jechuudha. Kanaafuu hordoftoota keenya, wallaahi ani rakkumaatu akkaan jaalatan hin barbaanne na godhe. Garuutu gaama namni garaagaraa dawwalee gizee akkas naan jee, ammallee asii dawwalanii warri ollaa micoon tun akkana jirti gizee naan jaan, bakka ifiin dadhabee jechuudha, garaan na dadhabee. Maaliif yeroo nan dhukkubsadhe dheengaddanii agartanii akka malee na dhukkubee ture, namni takka biraa dhabee mana keessatti hafee halkan san akka anti bulatti bule, ganama ganamaan kaatee mana na dhufte jechuudha. Hoggaa dhufte akka waa takka harkaan qabne yeroo sanitti agarte harmee sirra dawwaltee harmee dafii 4000 naan eegattanii maallaqa harmee si neeyxee fi haakima na geessite jechuudha. Galata guddaa na biraa qabde jechuudha. Maaliif bakka gama jaalaatiin illee yoo itti dhiyaachuu baadhe yoo inni dhiise, akka obboleettii kiyyaatti, akka nama takkaatti, bakka namummaa waan jaan na dhaga'e, bakka dirqama dhaqee ilaaluun qabaa jee murteeffadhee waan akka kana harka qabadhee ni ilaala jee deemu jira jechuudha. Maaliif mana bira geetiin jira, akkuma mana bira geetti yoon kaameraa kana ol qabee fi waan hin godhu kana hordoftoonni yoo nu harka jee waraabee jechuuf iddoo kana mana bira gee kan isin waraabu ta'a. Maaliif yoo jettan amma keessatti wallaahi ani sadarkaa irra jiru sadarkaa hamaa fi sadarkaa jibbisiisaa tokko irraan jira. Ammoo garuu warri farree hooyyeetiin an jettan fayyeetiin jira, alhamdulillah, galata rabbii. Warri bakka yaaddaa turtan, naaf rakkachaa turtan, rabbi si haa fayyisu jettanii waa hundaanuu yaadaan du'aayiidhaan na cinaa dhaabbattan, hedduu naaf galatoomaan isiniin jaa, umrii dheeradhaadha. Hordoftoota kiyya, Suuzaan jechuun dhugaa rabbi dubbachuudhaaf kan annichoon farre bara annichoo yoo waan fedhallee godhe, yoon akkaan fedhallee isii godhe, dhiifamallee kadhadheetiin miilarra kufee kadhadhe annichoo. Annichoon ammoo dawwaltee waan biraa yoo naa dhabde farree wayyooyte naan jechuun qabdu. Farree akkami fayyitee naan jechuun qabdu. Dawwalteellee farree wayyooyte naan hin jenne. Garuu namni diina fiillee akkanaa miti. Kaka biraatu dhufee bilbilaan illee na gaafatee jira namni biraa, namni hedduun naaf cinqamaa ture jechuudha. Sana annichoon dawwaltee akka wayyooyte naan hin jenne jechuudha. Namni namarraa illee garaa muratu akka jaalalli sitti illee yoo narraa garaa muratte, garuu akka obboleessitti na laaltee, akka obboleessatti illee dawwaltee na gaafachuu qabdu turte. Micoon dheengadda dhufte tun akkasitti kaatee fiigaa dhufte jechuudha. Keessi dhukkubu isiillee ka dhukkubu. Kanaafuu ammaan tana dhugaa dubbachuudhaaf bakka Suzaan nallee ni jaalatti. Akka isin na jaalattus arkitiin jira. Naaf jecha waa meeqa dhabde, eessumnis Finfinnee jechuudha. Dhugaas dhugaadha. Eessumnis akkaan jaalatu, ka dhugaanis jaalatu jechuudha. Ka isii guddifate bakka yoo ati duute qabrii teetirra hin dhaabbadhu jee ni jibbe jechuudha. Isin ana maratatte jechuudha. Na maratatte, na filatte jechuudha. Eessumnis carraa Ameerikaa siillee ka deemtu duraa gubee jira. Obboleeyyan isiitilleen isii jibbanii jiran jechuudha. Hin feenu jaanii jiran jechuudha. Isin ammoo amma akkamiin ta'a, karaan qabadhu hin beeku, halkanii fi guyyaan takkanatti taate, bakka ani waan hin ta'e hin qabu jetteeti bakka hedduu rakkachaa jirti. Ana taatu hamma keessatti jaala keessi hin barbaanne. Ana taatu bakka jireenya mataa kiyyaatiin namaaniin eegale jee tokko jechuudha. Kanaafuu hordoftoota keenya, ani nama galata namaallee beeku tokko. Nama galata namaallee beeku tokko. Yoo nama suusii akka dhukkubee hamma namni harmee sillee biraan cirre biran jirre ani itti dhiisee mana taa'u ta'e, nama galata namaan beekne ta'a. Namni galata namaan beekne illee galata rabbiillee beeku jaan. Yeroo warra akka dasee cinaa dhaabbatte bakka. Tanaafin kaameraa ol qabadhee amma hundaafuu waan irra ga'u na hordofaadha. Kaameraa kiyya qabadhee mana nan gala. Kottaa waliin haa yaanu. Hordoftoota keenya, ulaa dura geetiin jira. Garaan akka dhaadhaan ajaa baqqaan beekuani. Wallahi garaan dhaadhaan ajuu jira. Miirri micoo tanaatis baay'ee na dhagayamaa jira beektaa. Halkan edaallee hin rafne ani bakka wallahi akkanumattiin yaaddoo bulee biizii takka keessaan jira. Cinqachaatiin jira, rakkachaatiin jira. Walumaa galattuu gibbii dura ga'ee na hordofa. Bakka hordoftoota keenya, isi fakkaattee tabaran jala jirtuni. Isi fakkaattee namni takka cinaan biraan jiru na fakkaattee na hordofa. Rafu jirtiin isaa yaa miskiina Rabbi. Rafu jirtiin isaa yaa hordoftoota keenya waan rafu jirtu na fakkaata. Dhaabbadhu gaa. Waan fide kana ol guree kaasa. Kana hunda ni fixxaan jaan. Avocado dha kuni. Yaa Rabbi kiyya kophaa si nam takka kee keessa bira hin jiru Rabbi sodaadha. Sus hin kaasa hirriba kana keessaa garuu na gaddisiisti dhugaa Rabbi. Wallahi na gaddisiisti. Garuu dhukkuba jira naan jaanii dhukkuba jira dhuguma laal. Bakka. Duubaan dhaqeetiin asiin hin ta'a. Dhiiroo maal jetti? Yoo dammeexe maal jetti jeekkaa yaadin beeku wallahi dhugaa rabbii. Dhaaf. Farree. Farree. Sus, si dhukkub jira? Nagaan Nagaan. si dhukkub jira? Sus, susiyee? Cis, cis, cis. Maaliif ifti rafta farree? Inni sitti hime garuu. Kam wayyuu teeti? Eenyu sitti hime farree? Susiyee. Karaan maaliif ifti rafta? Lakkiif dararuu miti bara kun si dhukkuba jira naan jaanitiin bara kee dhufe rifadhee. Eenyu sitti hime garuu? Qada waliin natti himan ijoolluma ollaa keetii yoo inni si bira dhufe kutu ijoollee mucaan irra dawwalsisan hin jirtu. Maaliif sitti himte maal jechuu isiiti garuu? Eessa kutte isin mee eessa kutte? Gabbaate. Mee wayyituu itti silaa? Wayyaa. Qoy Suzaan maaliif bakka hin dhiisinni maaliif hin teenye garuu ati? Karaan na dhukkubu jira bara kan maaliif hin dhiisne maal jechuudha? Bakka haakima si geessu? Nan geesse lakki. Kee bakka haakima si geessu? Ani hakkima dhaquun barbaadu faraanaan du'uun barbaada. Eh? Du'uun barbaada farree. Du'uun barbaade maal jechuu keeti? Ani bakka waan hin siin ta'u hin beeku faraan. Suziyyee maal du'uun barbaadan? Bakka an du'uun barbaada. Maaliif? Jiraadhee nama takkaaf illee hin fayyadu. Maaliif hin fayyadne? Bakka faraan. Ani wannin itti jiraadhuuf addunyaa kanarratti takka wanni takka hin turtu. Ummaan tiilleen amma adaree kutte. Bakka ani kophaan jira ammaan tana warrin illee na dhiisanii jechuudha. Sababa keetitti waa dila meeqa tahee jechuudha. Sababa keetitti jechuudha. Ani jaalalaaf jedhee wareegama meeqaan kafaluu jira karaan Maaf hojjechiisuu? Jechuun ani addunyaa kanarratti nama barbaachisu miti ani bakka atiif Ati jibbee jechuun qaalii namaa. Aniif jibbeetiin jira faraan. Ati jechuun qaalii namaa. Nama namaa olii bakka akkasitti barbaada qabda. Ati mata ijoollee daa'ima. Bakka adii farahan waan hin sin ta'u hin jiru. Ani irra booda sirraa dhaabbeen sirraa dhaabbeetiin jira faraan. Sus maal narra dhaabbata? Ani jaalala je'ee wanni si dararuu hin jiru jechuudha. Bakka maaf hojjechiisu? Maaliif hojjechiisu? Bakka imimmaan dhiisu kaatu banatti hin bu'in. Lakki ani du'uun barbaada ammaan tana du'uun Bakka imimmaan dhiisu barbaada. kaatu maali rabbi si jaatu natti hin bu'in kaa haala Faraan dila kana hunda. Bakka dhiisi hin bu'in. Ah, wayi maatii yaa bakka jirtu fageenya. Wayi maatii yaa maatii yaa. Us bakka. Bakka. Kee bakka akkamaan si geessu. Lakkiin hanga isinii hin fadhu akima. Yaa rabbi kiyya akkamiin ta'an mee yaa Khaaliq. Akima dhaquun fadhu zaqaa bakka. Ani du'uun barbaada bakka. Maaliif irra maalirra hin jiraadhame? Waan inni irraa jiraadhu hin jirtu takka. Bakka addunyaa kana irratti waa hunda fixadheetiin jira. Oli ka'uu hin danda'u. Ara ol keenyi waan kana si nyaachisa. Ani nyaachuu. Danda'u bakka ani nyaata hin nyaadhu. Yaa Rabbi kiyya akkamiin taameen. Hiraaree. Miiku tokko ol kenna ol kenna. Oliin ga'u faraan ol ka'uu hin danda'u. Anumarra ciista. Faraan ol ka'uu hin danda'u. Ol ka'ii Waay maatiyaa. Waay. Himaan koo kana. Ani dhuguu hin danda'u. Takkuma bicha naa boqoo. Ani dhuguu hin danda'u. Susuyyee na dhiisi gaa susu waan hin Na dhiisi ani du'uun barbaada faraan. Maaliif duuta susuyyee? Bakka Maaliif duuta? addunyaa tanarratti namni maanaa hin qabne maalirraa dalagaa bakka rabbii kiyya na fuudhu. Susuyyee maal isa? Akka kiraa na balleessita. Wayyaa rabbii kiyya. Isa takka boqoo. Ani hin danda'u. Na dhagee gaa bakka qoonqoo nyaanni wanti akkana si godhu jiru qoonqoo nyaanni garaan kee laa duwwaan hin harkaati mee rabbi si darra oguma takka ofirra dhimee. Narraa gadi hin kuta. Yaa rabbi Kan wanta. Homii. Wayi kan wanta ammaati. Wayi ummiiti. Ani nyaachuu hin danda'u faraan. Nyaachuu hin danda'u. Yesuus Nyaachuu hin hoo akkuma kana hoda Karaan. hoo mee fudhadhu fudhadhu siyyee fudhadhu fudhadhu hoo nyaadhu kaa siyyee nyaadhu kaa Faraan nyaata nyaachuu hin danda'u. Ummaan deemee yoom dhufti Hin beeku. Si quban qabdu akkasi dhukkuba Dhageenye. Yaa rabbii kiyyaan akkamiin taamee duwwaani kaameeraa waraabu jira laala akkuma naan ibsanitti nama kana Maaliif kaameeraa na waraabaan kaameeraa nan kaasin faraan. Wanni kaameeraa na Miti kaasuuf kolchiti kanatti ilaala maali? akkanatti kan olchine. Wanni kaameeraa na kaasuuf maali narraa ka'ii deem bakka. Rabbis gadhoo bakka hankuma kana fudhadhu bakka. Waa takka hin fudhadhu hin fadhu ka'ii narraa deematu bakka. Ani Mee hin isatti hin danda'u. deema duwwaan yaa'u. Ani hin danda'u faraan ka'ii narraa deema. Wayi akkuma wanta. Wayi maatiyaa. Hoo bakka hanka kana. Ani nyaachuu hin danda'u faraan rabbii yoo sodaatte narraa ka'ii deema. Eessatti hin deema Waan akkana si fittee kana guurradhu narraa deemi hin fadhu. Waanuma keetu hin fadhu bakka hin fadhu Hoo bakka hanka faraan. kana. An waanuma keetu Hoo jibbee bakka hanka kana bakka. Hin boo'in gaa bakka natti natti hin boo'in bakka gaa ayyaa. Hoo Waanuma keetu hin fadhu bakka faraan narraa achi deemi. Susiyyee maaliif na boocha bakka natti hin boo'in gaa bakka boocha narraa dhiisi gaa rabbi sodaadhu. Akkamitti hin boo'in. Ani bakka jiru tana mannaa jiraachuu hin barbaadu. Ani jiraachuu hin danda'u. Bakka imimmaan dhiisi gaa susii bakka. Wayii nyaadhu kai waan fiddee hunda gurra dura laateef. Kain irraa gabbee kophaa jirti jetteeti akkana natti wanna jetta. Akkana natti taphatta. Maal isin jee maal isin Kophaa taphataa? jirti jetteeti. Tokko na cinaan jiru jetteeti fi warri na dhiisan jetteeti. Ammaan isi godhe si jechaan dhufe. Akka waanta. Si bira dhufuu kiyyaa baditee? Mimmaa maa buusta gaa? Manna. Lubbuu tiyya dhabamsiisuu bara. Yaa Rabbi dafiiti mana osoo natti hin guraarin yaa Rabbi kiyya lubbuu tiyya baasee. Susiyyee maali mee wanti akkana si jechisu kun maali mee? Bakka Maaltu kan kan si irraa jechisiisu bicha? deemtara nagaan hin ciisu jira maaliif na dhuftee na rabbashta? Akkam si rabbashee? Na rabbashte. Maaliif boca duuba bakka immaan natti hin boo'in kaan? Bakka narraa deemii. Susiyyee bakka hin boo'in kaa bakka. Hayna irraa deem faraan. Tila kana hunda ani akkasiin nagoonna jechuun kee osoo siin gahin ammas mana dhuftee ammas mana dhuftee na rabbashta. Susiyyee garaa na dadhabate kaa bakka. Kophaa Akkana uummata akkana dhageemte. Kophaa jirti jetteetiin rakkoon koo. Amma kee narraa deem waan kee gurradhuuti. Maal jechuudha? Narraa deem hin dhaqqabadhoni. Bakka narraa deem. Kan nagaan hin ciisa. Dhukkuba kiyya dhaggeeffadha kee narraa deem. Ani waa takka bakka waliin simtu hin jiru. Ah. Nyaasoo dhiisi. Ani nyaadhu ifuma teetiif nyaadhu. Ani ifuma teetiif nyaadhu. Ani nyaata hin danda'u na dhiisi. Na dhukkubuu jira bakka. Ah wayii kumaan. Oo bakka hanga kana bichaa. Wayyaa ummaa. Muuza fira takkitti nyaadhu kaasi. Nyaata yoo nyaanne dhukkubni mana sitti horata. Dhukkubni bikka sitti bikka si bakka dhukkubaaf bikka kan jirte jechuudha. Dhukkubni akka daran kana lafa sitti darbu namni waan fudhanne. Dhukkubni lafa darbe jechuudha. Si dhukkubicha. Way ummaa tiyya bikka jirtu fageenya. Ummaan tee ni na Way wala. ummaa tiyya yaa ummaa tiyya dafii rakkootu ani. Ummaan tee maal Way si intaan kophaasitti hordoon toltite duufinni. Way yaa ummaa tiyya. Ni dhufti. Ummaa tee ni dawwalaaf. Hoo hoo fudhadhu. Ani hin fudhadhu. Olchii fudhadhu. Hin danda'u. Hoo. Hin danda'u. Rabbii Hin jii sodaadhu. danda'u. Ah firituma takkittii tana nyaadhu takkittima tana nyaadhu. Hin nyaadhu hin danda'u. Bakka kee haa akmas keessa kee bakka. Nan Kee geessini. bakka akmas keessa kee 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 akkas kaadheetiin akmas keessa. Hin ka'u. Kee kee akmas keessa. Kee Ani afaan kee akmas keessa. Kee Akkamii dhaquu hin danda'u baraan. bakka baay'ee jaamee si keessa bakka hochiis. Baay'ee baay'ee jaama. Bakka baay'ee jaamee tan akmas keessa bakka hochiis. Si jibsu. Waa'ee mataa kiyya. Mataan na dhoof deema. Koo bakka baay'ee Mee ni ciisa. Mee xiqqishumaan lafa tuqaa. Xiqqishoon lafa dhaamee na gaddeessi. Mee lafa na cabsi. Bakka baay'ee si jaama. Waa'ee maatii yaa. Waa'ee ayyootii yaa. Eessuma jirta? Waa'ee ummiyyatii yaa. Harka kee na jalaa kaasii. Harka na jalaa kaasii bakka ani har'a booda jaalala teetis waan barbaadu atilleen akkana ganaa natti as hin deebine narraa deema. Ani fadhuun du'a fadhuun jiraadha waa takka bakka akka rabbi na godhe ani wani naan godhuu danda'u takka hin jiru furmaanni rabbuma irraa bakka deebuma rabbi irraa hin eeggadhaan hangas waa takka waniin siin jiru hin jiru. Farahan. Jazaan kee garuu rabbuma bira. Suziyee. Suziyee. Moo wanta akkaan si gaafadha. Wanni akkana si dhukkubsu jiruu fi dhukkuba irra si buusu jirus jaalaluma tiyyaami wanni biraa wayii jira. Anaami ana ka jiruumi. Egaa Suziyee. Suziyee. Suziye. Bakka. Sus. Kan nyaata kana nyaadhu. Ani nyaachuu hin danda'u. Faraan rabbi yoo sodaatte nan si bakka. Ani faraan kan irraa deem rabbi yoo sodaatte. An faraan irraa deem bakka waan feetu waan fiddeen irraa fuudhini. Ani waan feetu waan irra fuudhu. Antaje wayya rabbi qiyyaa koo Namni natti taphate. Waan faraan irraa deem rabbi yoo sodaate. An humna ta'e qabu irraa deem bakka. Bakka bakka kana booda akka imimmaan kee arguun barbaadu. Bakka kanaan booda imimmaan kee tokko arguun barbaadu. Aduu guyyaa irraa booda bakka akka gochuun barbaadu. Yaa Rabbii kiyya koo. Bakka imimmaan dhisiya. Akkamitti wanta wanni ni uuma nyaatamu. Baay'ee kan arginu. Sus. Sus. Nadhiisi faraan Rabbii yoo sodaatte nadhiisi bakka. Ani dubbii takka illee hin danda'u faraan narraa deemi bakka. Ta'e narraa deemi. Waan fidde takka illee hin fadhu bakka hin fadhu narraa fuudhi deemi waanuma keetu. Asirraa hin fuudhee deemu bakka asirratti rakkoon qabu sirraa hin fuudhee. Sirraa hin fuudhee deemu bakka. Bakka waanta. Ana dila kana natti taphachuu maaliif si balleessee garuu narraa deemi bakka. Narraa deeman harkaa teetiin danda'u bakka narraa deeman. Bakka dhaamsa tokko himaa dhaammadhe. Bakka Suzaan arra booda imimmaan kee arguun barbaadu. Bakka hordoftoota keenya bakka wallaahi onneen tiyya na dadhabachaa jirti bakka. Onneen tiyya na dadhabachaa jirti ani. Bakka micoo tana kanatti yeroo hunda bakka akkana tuusii kana dadhabachaatiin jira bakka ani ofii kiyyaafis dadhabaatiin jira. Bakka dadhabaatiin jira. Bakka osoon hin bakka maal akkaan jedhu dubbadhu hin beeku bakka ani. Bakka akka namummaa takkatti akka ilma namaa tokkotti gisee ilaalu bakka na dhaga'ame bakka yeroo jalqabaa dhufee amma immoo. Wanni kaameeraan waraabdu hin jirtu boo kaameeraamaan irraa dhaabi. Taayigaa Irraa dhaabi kaameeruma irraa dhaabi. Sus maali? Targaaggee kasus. Eekkoo baanta. Wayyoo tiyya. Suziye. Mee waan takkaan si maan dhaggeeffadhu. Wanta kanaan miidhanii qeena irraa deemanii. Mee ol ka'e. Anumarraa achi deemee bakka ani si wajjin haasa'uun barbaadu. Oli ka'uu hin danda'u. Sus waan takkaan si. Sus. Dhaggeeffadhu. Waan isin waan takkaan dhaggeeffadhu. Sus waan takkaan dhaggeeffadhu mee. Waan takka wanni si dhaga'u hin jiru faraan na gadhiisin irraa deem rabbi sodaadhu. Susi. Sus. Sus. Mee sirrii waan irra mee sirraa. Hin sirraa unaniisi bakka ani hin danda'u unaniisi. Sus. Oljii mee. Hin danda'u unaniisi. Waan takkaan sii maal dhaggeeffadhu. Waan takka naan Bakka sus. Aduu irraa booda akka ati bochuu hin barbaadu. Bakka imimmaan takka akka bochuu akka buustu hin barbaadu. Bakka kana booda sus suyyee sus na dhageessa. Waan takka siin dhaga'u. Bakka amma booda miidhama keetis arguu hin barbaadu bakka. Anis jaala bakka jaaladheetii miti sin jaaladhu jechuun kiyya si jibbeetii miti ni beektaa. Bakka haala jiruutii fi rakkinaa irra jirutu jaalu. Bakka jaalaluma tana dhaabee yoon dalgadhee bakka of jijjiire jireenya mataa kiyyaa jee malee sin jaaladhu sin hin jenne bara ni beektaa. Bakka gara fuulduraatti yoo rabbi waliif qoodee wal harkannaa. Amma gaa namni takka si biran jiru kophaatee akkana taa'u kanaanii walla haga harmeen ta'e dhuftu si biraan deemu ani. Dhufuu dhiyaattee amma. Ani faraan kan irraa deemee bakka ani si hojjettu waan takka bakka kan. Susiyyee bakka kanaafuu ammaan tana dhaggeeffadhu ani si jibbeetii miti bakka. Bakka akkana hin ta'in akkanatti guyyaa adiidha lubbuun tee baati guyyaa adii lubbuun tee baati ni duuta akkanatti qoonqoo yoo hin nyaanne sus susiyee na dhageessa Na dhiisi faraan. sus na dhageessa Na dhiisi faraan rabbi sodaatti na dhiisi. na dhageessa na dhaggeeffadhu Maaliin si dhaga'ame faraan? bakka an kana booda keeti bakka Waan takka illee bakka amma booda sin barbaadu faraanan. Waan takka na cinaan akka hin geenye na dura na natti hin dhufin bakka faraan kan irraa deemu. Maaliif? Ani hin barbaadu bakka. Maaliif? Ani hin barbaadu. Maal barbaaddaa bakka? Maaltu Waa kan si takka godha? hin fadhu. Maaliif hin feene miira ittiin miira? Waa takka wanni hin fadhu hin jiru. Bakka maal rakkoo? Mee na dhiisi bakka amma na irraa deemu. Bakka suusiyya sin jaaladha. Sin jaaladha bakka. Jaalatinii ati lubbuu tiyya baasuuf yaada qabda. Akkam lubbuu tee baasuu Bakka ati jaalala na hin jettee na sobde lubbuu tiyya baasuu yaada qabda. Bakka suusiyya waadaan si seenaf bakka. Akka kana taatu obboleettiin qaba waan ta'eef obboleettiin qaba. Akka kana taatu hin barbaadu bakka. Kanaafuu sus bakka sin jaaladha bakka. Ani hin danda'u karaan jaalala narraa dhaabe bakka an jaalala hin fadhu. Karaan ani jaalala wanni hin fadhu hin jiru. Mee na dhiisi. Ah. Wayii. Ah. Ah. Wayii. Na dhiisi faraan kan irraa deemii bakka ani. Hordoftoota keenya bakka yeroo biraa walitti deebinaa bakka ani akkaan ta'u hin beeku sus Suzaan bakka waan isin yeroo dhagaya bakka gaa Na dhukkubu jira. bakka asir kubame xiqqoon kutu na Kan irraa gabbee ni ni jalala. Ni maal irraa jechuudha gabbee. siif jeetiin dhufeemi Narraa gabbee. bakka siif jeetiin dhufeemi jechite Narraa gabbee faraan bakka narraa gabbee. Ani yeetiin ganda sitti hirmachiisa bakka narraa gabbee. Rakkina na miidhuu keetifani. Jaalala jaalaluma ta'e yoo narraa hafe yoo bakka ani jaalala fadhu bakka narraa hafu jaalalti. Wayye bakka sirraa haftu bakka dhisi sirraa dhisi bakka sirraa haftu bakka sirraa haftu ishi bakka rabbi si haa fayyisu siif hin deebi'a. Waan fiddeen irraa fudhadhu deemanii waan akka hin barbaadu. Bakka bakka hordoftoota keenya bakka ani agartanii ani siif jeetiin dhufee waan jechaa jirtu ammaan tana garuu bakka maal jechuudha Suzan? Suzan? Hin jaalattu? Jaaladhu bakka si jibbe. Eshi bakka ani miidhama keetiif jeeti bakka ciao. Bakka hordoftoota kiyya niin deema. Hordoftoota kiyya ni agartanii waan isin jechaa jirtu bakka anis garaan na dadhabateetiin bakka waan hin jechee bakka nageetti turi Suuzan. Choo bakka rabbi si haa fayyisu. Ani hedduu malee si jaaladha bareedee. Maali? Siin jaaladha barreeyee. Sin jaaladha. Ani hedduu malee si jaaladha barreeyee. Ammaan tana sin jaaladha naan jettu. Maa bocha? Maali mimmaan dilaa kana maaliif akkana bochi bakka Suziyyee bakka. Suziyyee bakka keeti an keeti bakka. Kana booda aduu guyyaa irra booda akka bochu sin barbaadu bakka sin jaaladha. Suziyyee itti amantaa? Anis deemtu baraan. Bakka Natti hin taphattu. Sitti hin taphattu. Akkamitti si amanu danda'a? Bakka Suziyyee sin jaaladha bakka adees bakka akkanatti irraa miidhamin. Sin jaaladha bakka. Bakka sin jaaladha adees bakka miidhamin. Ayyee. Suziyyee bakka an boo'in gaa bakka adees gaa himman hin boo'in bakka ni soofti reefu sun bakka wanni yoo bakka na jaalachuu kee onnee tee naa banuu kee bakka. Muuzii kana tokkicha kana haaree san diichaa tuufte kana naa fixuu naa nyaachuu keetiin si beekaa. Bakka yoo tokkicha kana naa fixxe bakka hoo. Bakka nyaadhu na ibsi. Way jaalala bakka. Dhuki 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 qacoletti. Susi. Oh. Fixi bakka muuzii tokkicha kana fixi. Fixi. Kana booda an keetii karaan sirraa dhaquun qabu. Bakka miidhama kee arguun barbaadu kana booda. Jireenya kiyyaas akkaan fedhan rakkadhee si waliin rakkadheen jiraadha. Hayyee. Taphatiin gafar. Sitti taphadhe. Jireenya kiyyaas akka fedhan rakkadheetiin. Rabbi sodaadha. Oh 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 nyaadhu nyaadhu. Rakkoon kiyyaas kana booda bakka si waliin bakka haa rakkoo fi gammachuun kiyya kana booda si wajjin haa hayyee jireenya kiyyaas rabbi harkaa qaba bakka si waliin haa hayyee fixe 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 arra booda miidhamtu abadan naaf sii jira. Dhugi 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 dhugi. Dhugi gaa. Bakka hoo fitte lafa. Nagee. Fitte fitte fitte. Nagee bara. Hoo fitte. Fitte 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 fitte. Fitte gaa. Yaa kana. Bakka bakka si biraan deemu haga harmee ta'e dhuftu bakka hordoftoota keenya akkuma beekamu bakka ani onneen deemu dadhabatti kana booda micoon tun hiraartu bakka bakka kana booda rakkina kiyya cinqii kiyya waa hunda kiyya bakka hin sodaadhu bakka kana booda ani si waliin jiraadhee akka rabbi na godhen ta'a. Bakka arra booda akka isiin miidhamtu hin barbaadu bakka nama nan jaalne gara kufee kadhachuus bakka kana booda narraa hafee jira. Bakka naaf jecha miidhamu jirti bakka haga harmeen sii dhuftu biraan deemu harmeen sii dhufu dhiyaatti na fakkaatti bakka bakka haga garagaraatti illee taatu isii tana dhiisii biraan deemu haakiman si geessu sii haakiman si geessu Hin danda'u farree haman rakkoo. hedduu si jaaladha. Wanti keenya si jaalladha. Bakka hordoftoota keenya nagaan nuuf jiraadha. Baay baay. Bakka viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti du'aa nuuf godhaa du'aa godhaaf sustii akka fayyitu bakka baay baay. Ciao. Ko bakka. Ansinni raafannee maaloo jaalala kee dhiisee waanuma keeniyaadhaa taa'us halkanillee ciisee. Maaloo mana deessita yaadoon na bobeessite kootu waan haftees laalii jaalalaan qabamee malalaanii. Eenyutiin hirkadhaa?